Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Qur'aanaa. Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee taanaan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf. Wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila lita'arafuu kanumaa keekaa ma'anaan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadhaa, kanaaf walii qabannaa. Kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantii if lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e. Falmatan malee yaa lammii bilisummaan eessan? Haga yoom dhibba taane tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessaa? Haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensaa? Mootummaadhaan guuddhufu dhiiga keenya karaarraadhaa akka fixeensa. Haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa? Rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa, bilisoomni ofin jedha osoo jiru gabrummaa keessa. Kanaafan sagaleessa, yoo Rabbiin naaf hamsiise ammuman dandahe nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii, ba'aa san baachuu dinnaan, hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii. Kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe'anii, duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'anii? Diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee? Nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen Quraanaa. Rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee taanaan, namaa miti mirga eegaa nuun jedhe hayawaanaaf. Wal beekaa waliin jiraadhaa nuun jedhe gosaa faanaan. Waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila lita'arafuu kanumaa keekaa ma'anaan. Nuti Islaamummaa keenyaaf Oromummaa keenya yoom gargar baana? Lachuu kenna Rabbiiti kan nu badhaase Mawlaana. Wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaana. Amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan, sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan, gartokkeen kasaaraadhaa, kanaaf walii qabannaa. Kanaaf lachiifuu falmannaa. Amantii if lubbuunis waan keenya ta'eef nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e.